Dhaamsa Toltuu dhihaadha beekumsa horattu. Muslimoota Itoophiyaa fi siyaasaa filannoo. Amalli warra siyaasaa yeroo filannoo duraa fi filannoo booda ni jijjiirama. Sababaan sanii filannoon warra aangoorra jiruu aangoo isaanii tursiisuuf, warra mormitootaaf ammoo aangoo isaan hawwan argachuu fi fudhatama akka argatan waan isaan godhuuf. Saniif jecha warri siyaasaa filamuuf jecha jijjiirraa amalaa fi haasawaa agarsiisan. Filannoo dura hawaasni akka isaan filatuuf rakkoolee ummataa kaasuudhaan akka furmaata itti godhan beellama hedduu seenan, abdii ummatatti horan. Warri siyaasaa yoo abdiin kutanne hawaasa isaan deeggaruu fi ganda isaan hin deeggarres dhaquudhaan sagalee argachuuf hedduu kadhatan. Yoo hawaasni waan isaan hin jaalanne dalages ni obsan. Gocha hawaasa ni dallansiisa ja'amee yaadamu hunda hanga danda'ametti itti yaaduudhaan irraa if eeggatan. Hawaasa bal'aa dammaqinsa siyaasaan qabne jechoota babbareedaan footoolee miidhagaadhaan karoora dinqisiisan hawwisiisanii of jala yaasan. Garuu hawaasa keessaa qaama qindoominaa fi dammaqinsa siyaasaa gahaan qabne gaafii teessan filannoo booda isinii deebifna beellama jedhuun obsaan akka isaan eegan itti himanii gowwoomsan. Yoo hawaasa qindaawaa fi dammaqinsa siyaasaa gahaa qabu ta'e ammoo gaafii isaatan filannoo booda harkaa fuudhuu danda'an gaafii murteessaan tahin tokkoof lama deebisanii akka qabdiitti harka kaayanii of jala yaasan. Hoggaa filannoon dabre ammoo waan kennaniif sanis malaa fi shira adda addaatiin harkaa fuudhan. Hawaasa dammaqinsa siyaasaa irratti dabalataan miseensa hedduu if jalaa qabu, hawaasa qindoomina qabu, hayyoo mormitootatti dabalame murtii filannoo jijjiira ja'anii sodaatan yoo tahe dursanii humna isaa san to'achuuf yaalan. Humna isaa san to'achuuf mala hedduu fayyadaman. Yoo barbaachise hoggantoota hawaasa sanii fi jaarmayoota hawaasa sanii mala adda addaatiin of jala naquuf yaalan. Yoo hawaasa san haala hundaan of jala oofuu fi to'achuu dadhaban ammoo osuma jibbanii fedhii fi gaafii jaraa gurguddaa deebisanii deeggartoota isaanii godhuuf yaalan. Qaama akkasii kan obsaan murannoon qindoominaa fi humnaan dadhaban yeroo mara kennanii irraa fudhachuun wajji deemuu yaalan. Hawaasa eenyummaa hedduu qabu yoo ta'e eenyummaa isaanii gaafiilee isaa keessaa tan eenyummaa isaanii taate takka qofa deebisuun taan akka dhiisan goosisan. Fakkeenyaaf eenyummaa amantii fi sabummaan walqabatee hawaasa gaafii qabu muslima yookiin kiristaana gaafii isaa kan amantii deebisuu dhiisanii gaafii akka sabaatti inni qabu qofa deebisuun oromummaa yookiin amaarummaa yookiin saba biraatiif gaafii takkittii deebisanii tan amantii dhiisuun akka takkittii argate qabatee isaan jala fiigu godhuuf mala hedduu fayyadamanii irratti dalagan. Yeroo hedduu warri siyaasaa seerota poolisii karoora ummata dallansiisu yoo qabaatan filannoo boodaaf ol kaayyatan. Hoggaa filannoon dabre akkuma isaaniif toleen seeraa fi karoora isaanii kan dura ture yookiin haarawa baasanii hojitti seenan. Akkasitti yeroo isaanii kan aangoo fixanii filannoon hoggaa deebi'ee dhufe siyaasaa isaanii kan yeroo filannoo fidanii ummatatti deebi'anii waan walfakkaataa irratti dalaguun itti fufan. Hawaasni hoggaa rakkoon itti baay'atte jala jalaa irraanfataa waan deemuuf haaluma walfakkaataan yeroo filannoo warra afaan tolfatee itti dhufuun gawwoomaa fi dhama'aa jiraata. Rakkoolee isarra gahu yeroo duraa itti gadduus hawaasni hoggaa irra turte rakkoo wal fudhatee qaama godhataa deemu. Mootummoonni ummata gaddisiisanii isaan komatu yeroo filannoo eeganii yookiin yeroo rakkoon itti jabaatte yeroof rakkoo san dabruuf hawaasa miidhamaa waan gammachiisu wantoota turuu hin dandeenye yeroof agarsiisanii dhukkuba isaanii yeroof dagachiisuun siyaasaa filannootti fufu. Faallaa kanaatiin yoo hawaasni heddummina malee qindoominaa fi tokkummaan qabaanne keessattuu yoo murtiin filannoo if dura beekame yeroon filannoo hanga fedhe dhihaattus ummata akkasii gaafii isaa hin deebisan. Inumaa hoggantoota isaa keessaa namoota sodaatan ajjeesuu yookiin ajjeesisuuf murteessuu illee danda'u. Hawaasni akkasii rakkoo argamteen gadduus waan qindoomina hin qabneef humna sodaatamuu miti. Gaddii isaatii fi dallansuun isaa ummata dhiibbaa guddaa uuma ja'amee sodaatamuun ta'u. Hoggaa takka takka ammoo ummata lakkoofsii isaa xiqqaa dhiibbaan isaa darree kan qindoomina hin qabne yoo tahe warri siyaasaa hawaasa qindoomina qabu of jala oofanii filannoo mo'uuf qaama qindaawe gammachiisuuf hawaasa lakkoofsaa fi hirmaannaa siyaasaatiin xiqqaa dhahuu fi miidhuu danda'an. Mootummaan tokko gaggeessuu fi turuuf
kayyoon isaanii guddaan deeggartoota argachuun bakka qabatanirra turuudha. Aangoo irra turuuf yoo barbaachise ummata hin qindoomin miidhuu baatanis addaan qooduudhaan humna isaan dhoorguudhaan daran akka laaffatu godhan. Yoo addaan qoodan ammoo qaamni tokko isaan wajji dhaabbata. Qaamni tokko immoo kophaa waan dhaabbatuuf yookiin mormitoota wajjiin waan dhaabbatuuf gaafiilee isaanii osoo hin deebifne bilaashumatti deeggartoota horatan jechuudha. Yoo fedhan ammaas addatti dhuunfaan malee wajjiin akka hin dhaabbanne godhuudhaan hawaasa qindoominan qabne osoo hanga fedha hedduu ta'es ummata dhiibbaa tokkollee uumuu hin dandeenye ta'ee akkatti fufu godhuuf irratti dalagan. Warri siyaasaa yoo fedhe ammaas gaafiilee takkallee osoo hawaasa qindoominan qabneef hin deebifne wantoota ammaan dura isaaniif godhan yoo jiraate sanuma isaan yaadachiisuudhaan carraan ummanni sun qabu isaan qofa filuu akka ta'ee fi morkattoonni yookiin warri gaafii biraa haasu akka faayidaan qabne gocha tokkitti isaanii himachuun if jala oofan. Nu malee carraan kee dukkana ja'anii kennaa isaan ummata qindoominan qabneef godhan takka himataa turan. Yeroo filannoon dhihaatu gaafiilee deebisuun feene tan duraan beellama seenan akka lafatti gadi hin buune shira adda addaa baasuun akka turan godhan. Hoggaa filannoon haalaan dhihaate ammoo ummata if jala oofuun wantoota duraan beellama seenaa turan akka hojitti hiikamu godhuudhaan ummanni sanii hin gammadee akka isaan filatu godhan. Siyaasaa yeroo filannoo Itoophiyaa keessatti yoo ilaalle muslimoonni Itoophiyaa yeroo hedduu shira siyaasaa filannoo jalatti warra hufee argamurraa'e. Osoo tokkorraan baratin baroota hedduuf shira yeroo filannoo keessatti xaxamanii arra gahanii jiran. Yeroo filannoon dhihaatu ihaadii ummanni filannoo majlisaa yeroo isaan gaafatu. Filannoon majlisaa filannoo mootummaa boodaan akka gaggeeffamu hanga filannoo dabarruu nu eegaa jechuun dabarsaa ture. Garuu masjidoonni magaalota keessa jiranitti kaartaa yoo gaafatan dachiin itti dhiphattee bakka yoo gaafatan hatattamaan gaafii teessan deebisuuf hojjechaa jirra jechuudhaan baallama seenuudhaan ajandaa ittiin muslimoota kakaasaa yeroo filannoon dabre beellama seenan diigaa ummata xaphachaa turan. Haaluma saniin irra guddaan dhiibbaa fi balaan mootummaa irraa muslimoota irratti hojjetamaa turte filannoo booda turte. Ummata muslimaa haala walfakkaataa san keessatti yeroo hedduuf akka kufu taasisuu keessatti siyaasaa filannootiin sobamee akka gaafii isaa obsaa fi murannoon galmaan hin geenye gara laafinaa fi fayyaaleessummaan warri shoora taphatan hedduudha. San keessaa culamaa'ota, du'aata, manguddoota, muslima gara laaftootaa fi fayyaaleessota, kaadiree fi hooggantoota siyaasaa eegdummaa fi maxxantummaa jalaan bahin hayyoota ummata muslimaatiif fala barbaachisu itti hin yaadnee fi karaa lafa kaayuu hin dandeenye kan dhageettii qaban hundi as keessaa harka qaban. Barreessaan Ustaz Ahmaddin Jabal, dubbisaan Hamzaa Leencaa Islaamaa.